Haleluya. Me us aster rabadu. Aster ko galte bijit. Si kana aster tenya gobaste wallahi si kana makaisa Aku suwayya. gaafa isa kana barbaadda Asirra na dubbisime. Obse ko gurbaan galtee fi jirti isin mala baasu yaa ta'an jarri kan inni kallattiin galtee fi jirti dhugaa kallatti maali wangeelama keessan diddan jedhan akkasii Akkasii miti miti dhuga. Abbo akkasii miti. kana if shawwade hiika akkasii moo akkasii miti afaan oromootitti namni yaa jara keenya eenyu shawwaduu barbaaddan Maali isin afaan oromoo asii barsiituma? okay si gaafadha yoo akka afaanii ta'e yoo akka afaanitti barreeffamee jira akka afaan oromootiin barreeffamee jiru sana ta'e sadaffaa argit guyyaa sadaffaan ijateetiin qabame. okay dhaabbadhu hiika ijateetiin argite moo anaatu sitti hime waan kana Argee dubbisee. bakka maali eenyu si shawwaduu danda'a anaas si shawwaduu jiraan wangeela keeti jedha Ilaa nama bakka taa'ee ilaaluu fi amma fakkeenyaaf nama bakka akkas taa'ee ilaaluu yaa fi baay'ee salphaatti fakkaata. Nama keessa akkas galee salpha jiruuf tarii tulfaachuu danda'a waan biraa beeku ta'a tarii baagiraawundii wayii qabu ta'a itti fakkaata. Gaaffii ana fakkeenyaaf amma gaafa taa'ee ilaaluu jechuudha. Carraanaa kennaa miidhagaa tokko wayii fi baay'ee okay dinaa ta'anii. Anamma lamma isaanii gidduu nan jiraadha. Ijoollee keenya lamma isaanii faana iyyuu wantoonni na sodaachisan jiru, wantoonni gaggaariin argu jiru. Ammani ijoollee keenya warra akka asirraa amma fakkeenyaaf kitaaba kana dubbisanii gaafa ilaalu waa'ee jaalalaa gaafa isaan dubbatanii waa'ee faarfannaa isaanii hedduu natti tola. Inni isaan afaan oromootiin waa hedduu godhanii baay'ee natti tola. Akka malee atiraaktii walitti nama harkisa. Amma ijoollee keenya musliimaa gaafa ilaalu immoo amanamummaan isaanii waan jedhan tokkoo fi inni isaan du'anii hedduu natti tola. Garuu sodaa ni qabu. Waa'ee aadaa kana, waa'ee afaanii kana baay'ee yoo hordofan amma fakkeenyaaf inni wanta hin qabullee waan wanta hin qabullee hiika afaan Oromoo biratti immoo afaan biraa qaba. Xiqqoo ishee na sodaachisa. Maaliif aadaan kunii amma nan jaalladha amanamummaa gaafa ilaalu nan jaalladha. Aadaa irratti garuu gaafa ilaalu hedduu sodaadha. Maaliif afaan kunii afaan hin beekne haasa'u uffata akka hin beeknetti uffatu jirru eenyu afaan hin kan beekne jedhu sun haasa'u an islaam afaan hin beekne haasa'u jira maali ijoolleen na bira haasa'an gaafa afaan afaan dubbatan waan sin jedhe ani oromoodha oromoo harargeeti islaam afaan hin beekne sitti haasa'u jira afaan ati hin beekne akkasitti haasa'anii bariiwwanniidha maskiidha. masjiida maaltu si gale san waan amantiiti waldaa keessatti isinis afaan haaraa jettanii paaraadee bogaa giduu shalee nyumba pattan parrasambaa Ani baay'ee sosim isa waan isaan jedhu san beekuun si gala si gala isi boosa waan isaan beekuun maa san hin dubbanne duba isa dubbataa jira garkaa kan jiraa keessaa waan hin jaallanne jira beeku. akka san bira kooti san waan si jedhe amma ati amantii kan kee macaafa qulqulluu jettu kanarratti waan wal rukutu waan wal diiguu agarti ammallee macaafni kun qulqulluu mettee fudhatta kana daran si kana waan biraa Ezraa baafadhu kitaaba Ezraa baafadhu amma waan kana daranii tokko akka jedhu gostiin naadii yookaan gosti gosaan gartee nama 850 jedha tokko dhufeeti nama miliyoona tokko siin jedha kitaabni biraa hin fudhatta. Fudhadhaa waan itti himte immoo ragaa Okay singarsa banadhu amma natti himtee ragaa natti himtee itti bara no kanaami sin shakkuu bara. kakaltee ifa si galuun si gala baafadhu si galan si baasa. Naagalee waan jettan amma seenaa. Okay fixattee ayyee jara kaanii wajjin haasa'a warri na hojii waan kana hojii haasa'a. Okay boqonnaa takka si dabalu waan Yesuus jedhe. Ati amma Yesuusitti amantee mi? Akka tamma jettutti maal shakkisiisaa ta'e bara. Ani akka wangeelii jedhu jedhe anaa miti ani maal shakkisiisen? Waay maaliif ana komatta? An maal godhen? Okay wanta akka ta'e Yesuus jedhen si dabala fudhadhu deem. Wangeela wanta naa bani wangeela Maatiyus boqonnaa 14 lakkoofsa 12 bani. Maal jette? Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 bani. Amma fakkeenyaaf waan dubbattu hundi isaa waan ragaa qabu malee waan dubbataa hin jirtu miti. Akka tana si dabala tana kana booda hiikkoon dubbatu kana booda si Ustaaz carranaa kenne daqiiqa sekendii xiqqoo tokko gara oliitti maalidha lakkoofsa 12 tun dhaqiin lakkoofsa 11 irratti ani abbaa keessa abbaanis ana keessa akka jiru na amanaa yookiis maaltu waliif federe ana hundumaaf ana amanaa Yesuus keessa abbaa keessa Yesuus jira. Sababa kanaatiif lakkoofsa 12 irratti kan itti fidde gubbaarraati wal qabatee deemuu qaba. Okay waan sin jedha haa qabatu. Okay Yesuus okay haa jedhu waan jedhe Yesuus Kiristoos akki jedhe
Okay. Namni anatti amanu waa hunda raawwata jedhe moo hin jenne? Amma sumatti hin deebi'aa qoy. Okay, mucaan haa banu qoy dura hin dubbisnaa. Warqi sumatti hin deebi'e si gaafa dha'u. Suma tana. Gar tokko ma. Tole. Bareeda. Eenyu hiikaa bani atis hiikaa bani. Hiikaan isaa dubbisu atis walumaan dubbisna. Boqonnaa meeqan Qoyi bana? kan jedhu abbuu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 bani. Hundi keessanuu kiristaanii banadha. Dhugumaan isiniin jedhaa. Raggasaa. Abee. Raggasaa. Nagaan siif haa ta'u jirtu. Akkam nagaa keessan. Abbuu gosi deebi'ee jira. Deebii guutuu argadhe. Maal deebii guutuu maali? Okay, jirtu. Nagaa. Isaan bira kun neewa. Carranaaf kennita. Nagaa gooftaan. Maana hundi carraa jedha maal sii kan? Deebii Isa guutuu akka kan gaafa nagaafachaa turte irratti. Naa kan Isaan biyya. baasee dubbisu. Qoy hin dubbisaa Raggaasaa qoy. mootii qabadhu. Maal naa kan itti argaa jechuun walitti araarse lamaan san sii galee dura wanni boqonnaan sii kan lamaan. Yohaannis irraa dubbisee kan biraa maal ture? Okay, hin dubbistaa qoy. Ati ani itti wajjin kan itti obsee qoy haa dubbisu. Yohaannis 14 lakkoofsa 12 irra dubbisi. Hiika. Isa argeessa. Okay, hin dubbisaa qoy anaaf banaa qoy hin banadha. Qoyi anaaf dubbistaa. Qoy kaa dhaabbadhu obseeme sa'aan hin fixini qoy. Waa'ee du'aa ka'uu Yesuus jechuudha. San siin hin jenne qoy. San itti deebinaa qoy. Gurbaan harkeessan hundi maal uummanni arganii. Mala itti baasa hanqasu mala itti baase karaa itti kijibsiistuun. Okay, Wangeela Yohaannis boqonnaa 14. So Yohaannis mana sana jalaa kute boo maqaa isaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa. Dhugumaan isiniin jedhee jalqaba. Okay, dhaabbadhu wajjin dhayinee dubbisnaa qoy. Akkuma reefu hojii dubbisnaa. Yohaannis 14 ayyee dubbisi hiika. Seetti dhagahama. Naa dubbisaa dhiisi anas naa dubbisaa kottu ol deebiin dhagahamu. Dubbisi fixii kottu ati fixii kottu. Dubbisee xumureera. Xumurte ayyee. Anaa dubbisa amma sirra anaa dubbisa dhaggeeffadhu akkana jedha. Na dhaggeessaami? Ee nagaa. Dura ati Yesuus ni amantaami waan si gaafachuuf kiristaanaa mi ati? Eegaa. Yesuusitti amanteemi? Ee. Okay ayyee. Akkana jedha Yesuus. Dhugumaan isiniin jedha. Yesuustu jechuu jira. Namni anatti amanu waan an hojjedhu hundumaa ni hojjeta jedheemi? Ee. Okay. Ani gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra kan caalu hin hojjetta jedhe. Yesuusitti namni amanu waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwata jedheemi Yesuus. Dhuga dubbate moo dhara dubbate sitti? Wayii kijibaa Yesuus. Dhugumadha. Dhaabbadhu warqii cufadhume. Kijibu maali maa kijibate? Hin kijibu. Okay. Yesuusitti amantee mi'ati? Namni Yesuusitti amanu waan Yesuus raawwate hunda ni raawwataami? Ee. Ati waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwatta? Okay. Ee jedhe kaa. Yesuusu jedhee bara. Namni anatti amanu waan an raawwadhu hunda ni raawwata jedhe. Eega dhugaa dubbate waan Yesuustu jedhe. Dubbii anaa miti atii miti. Sagalee qulqulluu jedhe. Namni Yesuusitti amanu Yesuus akka jedhe namni natti amanu waan an raawwadhu hunda ni raawwata jedhe. Dhuga dubbatamoo dhara dubbate Yesuus. Dhuga dubbatanaan jette. Yesuus inni amantaan. Siin gaafadha amma siin dubbachuu wangeelee kiristaanii hundi Yesuusitti amanneetan. Amma kan itti haasa'u jiru kallattiin si. Yesuusitti amantee mi'ati? Waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwata? Yoon sadiga ulaagaa eegamu jira ta'e innaan beekaa kan beeku gaani. Hin jedhu akkas kaa wangeela kee dhugumaan isinitti hima jedhe namni anatti amanu waan an hojjedhu hunda ni hojjeta jedhe. Dhugaami? Dhugaadha. Kanaafuu Yesuusitti amantee ni raawwatta takka raawwadhu naan jedhe namni yoo hin amanne hin raawwattu yoo amantee hin raawwatta. Ni raawwatta? Haleluuyaa. Mee us asteer dhaabbadhu. Asteer koo galtee biyya. Sii kana asteer teenya goobaste wallahi sii kana maqaa isaa. Abbo gaafisa kan barbaadde. Asirra na dubbisime. Obsee koo gurbaan galtee fi jirti. Isin mala baasu yaa ta'an jirri kan inni kallattiin galtee fi jirti dhugaa. Kallattiin galtee fi jirti. Hin danda'u. Hin godhu yoo jedhe warra Yesuutti amanne jala ta'a. Yoo niin godha jedhe waan san raawwatee Yesuus du'a kaasee Yesuus gara waaqaa deeme Yesuus bishaan irra deeme dubartii gartee laguu
ija bal'aa hunda kaase kana hunda godhee na argisiisu qaba. Yoo ni raawwadha jedhe haa caaluu kaasee du'aan argisiisu qaba. Akka Yesuus Alaazar kaasetti. Si galaa jira hiikoo? Na bira kuti kan. Kanaafuu waanni kun boqonnaa dhugaatti ni fudhatami kiristaanummaa wajjin waliin ni deemti. Nama Yesuusitti amanee jedhu hojii. Meenya bira kuti warra biraan nagaa. Yes bira kuti. Akkasuma dhaggeeffadhu isaan akka jaangaatti dhaggeeffadhu amma akka itti mala nabbaasan. Asteer. Raggaasaa jirtu? Nagaadha miti. Boqonnaa kana dubbiste? Obse ati waa'ee du'a qofa dubbiste. Ay namicha kana. As keessatti. Raggaasaa obseen namichi beekas hin dogongorsiisaa rabe namichi jarraa tokkocha gaafii deebisuu dadhabe irratti yoonnaa ta'e nu dogongorsiisaa. Raggaasaa biraan dhaqee qofa raggaasaa hiikaa irraa fixan deeman arge hiikaan hin deemu hin danda'u hiikaan kanaafuu warra namanii raggaasaa. Waan jee boqonnaa kana dubbiste? Dubbiseera. Okay boqonnaa. Neetworkii si qabeera. Boqonnaa meeqa jedhamee ani illee dhaqeettan dubbifadha. Yohaannis boqonnaa meeqa? 14 takkatti dubbisa beetti gadi fufu. Lakkoofsa tokkorraa akkas jedhamee 14 fi lakkoofsa 14 lakkoofsa meeqa jettee?